akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun ETV Afaan Oromooti. ETV'n Afaan Oromoo marii isaa kan guyyaa har'aatiin akkaataa dhalattoonni Itoophiyaa biyyoota addunyaa garaagaraa keessa jiran gama diinagdeen, gama dippiloomaasii fi gama poolitikaan biyya dhaloota isaanii bira dhaabbachuu danda'an irratti kan mari'annu ta'a. Marii kanaaf keessummoota lama as of biraa qaba. Keessummaan keenya tokko Abbaa Gadaa Irquu jedhamu waldaa daasporaa Itoophiyaatti qindeessaa daasporaa baha giddu galeessaati. Keessummaan keenya kan lammaffaa immoo Abbaa Biyyaa Abbaa Jabal jedhamu isaan ammoo waldaa daasporaa Itoophiyaatti qindeessaa daasporaa Ameerikaa kaaba. Isaan wajjin mari'ataa hanga xumuraa deemna jechuudha. Marii isaa kan isin wajjin turu an Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana turaan affeerraa keenya. Hayyee keessummoota keenya waamicha keenya qabatanii as istuudiyootti argamu keessaniif galatoomaa anaa dhufu isiniin jedha. Hayyee akkuma dura kaasaa ture mariin keenya kan guyyaa har'aa akkaataa kamiin dhalattoonni Itoophiyaa biyyoota addunyaa garaagaraa keessa jiran gama dinagdeen, gama dippiloomaasii fi gama pooletikaatiin biyya dhaloota isaanii bira dhaabbachuu danda'u wanta jedhu irratti mari'annaa. Isaan dura garuu seenaa kanaan dura darbe kaasne haalaalluuti bara gareen shororkeessaa TPLF olaantummaadhaan waggoota 27 biyya kana gaggeessaa turetti hariiroon daasporaadhaa fi garee kana gidduu ture maal fakkaataa ture? Mee Abbaa Gadaa Irquu isiniin haa kaanu. Dhuguma diyaasporaan biyya isaatii sababa baay'eedhaan biyyaa baha. Poolitikaa sodaatee, ikoonoomii barbaachaanis, barmoota barbaachaanis haajaa adda addaatiin biyyaa baha. Waggaa 30 darbe kana, waggaa 27 30 jabara wayyaanee darbe kana uummanni Itoophiyaa gosa gosaan addaan hiramee waan isa dide shororkeessaadha kun shororkeessaaf biyya balleessuuf deema, biyya sodaachisuuf deema jedhanii maqaan irra kaawwamee, kun hidhaatti guurramee, kun garafamee, kun ajjeefamee han ta'eef diyaasporaan kun immoo namni dhiyeessa kanaatiif bulchi mangistii kana bulchi shororkeessaa wayyaaneen biyya keessatti dhaabe kun waan isaan sodaachiseef kullu kan dheeffee han danda'e Awurooppaan booleedhaan yoo ta'u baate baaleen baha jedhee karaa hunda addaan bahee biyya sanitti immoo hoo taa'e biyya bahe kanatti wal qindeessee wal qarqaaree dhoksaanis ta'u biyya isaa ikoonomiidhaan qarqaaraa poolitikaadhaan immoo ofirraa dhiibbachaa xinnaallee ta'u dhagaa darbachaa waan guddaa yoo ta'in han masaaraa fudhatee lolu dhiisi, han meeshaa lolaatiin lolu dhiisi, han hin dandeenyellee dhiiraaf dubartiidhaan biyya alaa kanaa ta'ee wal gahee mari'atee maal goonaa waggaa 30 kana too afaan hin qabatin karaa diinagdees biyya isaa qarqaaraa, karaa siyaasaas biyya isaa qarqaaraa, karaa dippiloomaasiis immoo biyyi keenya akka isaan godhan kanaa miti han kana caalu isaantu balleessaa jira jechaa himaa ofirraa lolaa jiraate waggaa 30 kana. Isinillee wanta itti dabaltan keessayyuu hariiroo gareen shororkeessaa TPLF fi daasporaan qabaataa ture akkamitti ibsama wanta jedhu? Galatoomii carraa kana naa kennuudhaaf hariiroon diyaasporaan warra TPLF wajjin qabu amma beekutti hin jiru jedhee yaada. Maaliif diyaasporaan hadhaa diyaasporaadha jedhama kuni sadarkaa duraa irratti baqa wayyaanee kana iyyuu baqatee bahe namni gara caalu jecha warra baqatee bahetu iyyuu biyya alaa dhaqee carraa argatee carraa jireenyaa argatee jiraachuu jalqabee diyaasporaa ta'ee jecha. Kanaaf namichi kaleessaa diina isaa baqatee bahe hariiroo akkamii gochuu danda'a? Ofiifuu nama barbaadamudha. Diyaasporaan hadha diyaasporaa ta'e biyyaa iyyaa jiru kuni yeroo shororkeessaa yeroo warra TPLF sana warra barbaadamudha bar. Nu harii warra barbaadamu turre. Kanatu haalli ittiin walii galamee itti waliin hariiroo godhatanii waa'ee biyyaatti yaadanu hin turre waggaa 27 30 darbe kana keessa jecha. Carraan hamma argame carraan diyaasporaanii fi mootummaan hariiroo uumee bifa tokkoon walii galteedhaan waa'ee biyyummaa irratti waa'ee maalummaa irratti
wajjiniin dubbatanii irratti walii galanii waliin qabisaa'uun hamma jecha. Kuni akka yaadutti seenaa keessatti takka argame waan hin beekamnedha. Amma isa ammaa kana jechaadha diyaaspooraan biyya alaa jiru biyya kamiyyuu jiru wanni inni yaadaa jiru waa'ee biyya ofiiti. Baay'ee gaariidha isatti deebinaati bal'inaanii. Gareen shororkeessaa TPLF kuni bara darbee raayyaa ittisa biyyaa izii kaabaa irratti haliillaa gara hammeenya fudhatee ture. Achiin booda hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu jalqabee ture hanga ammatti hin xumuramne. Isa kana mee akkamitti ilaaltanii sadarkaa inni irra gahe kana? Giddiidhaan namni bare cinqamee ibidda keessa darba. Jarri kun biyya eegna jedhanii isaanuma eeguudha. Warra shororkeessu kana warra wayyaanee kana eegna jedhanii waggaa meeqa achitti rakkachuu isaanii achi taa'uu isaanii oduudhaan hin beekna. Achirraanis namni biraayyuu dhufnee akka isaanii waraanne eegaa turan. Amma nama akkasitti isaan eegu san nama akkasitti isaan qarqaaru san ka'anii halkaniin ka'anii ajjeesanii dhiiga isaanii gannaqanii guddaaf xinnaa waan malee godhanii otoo isaan hin qophaa'in otoo isaan hin yaaddatiin gochuun shororkeessummaa kana afaan ittiin jedhamu dhabame malee shororkeessaa caalaa waan ta'an ta'uusaa ummanni galeef isaanis immoo gatiisaa kaffalu. Dhaqanii amma waan seera kabachiisuu fi dhaquun kun seera bichaa kabachiisuu miti isaanuu bakka itti gochuun giddiidha. Ummata kana godhe kana ummata akkanatti ummata baddale kana ummata raayyaa ittisa biyyaa akkasitti isaan kabajee isaan wajjin jiraatu kana namni baddale kuni nama nagaa immoo maalaa godhu. Kanaaf isaan amma mangistiin keenya immoo seerri kabajamuu barbaachisa. Warri kana godhe kunis immoo hamma ta'een waan isaan barbaachisu argatanii qabamee seeratti dhiyaatee hin qabamin immoo gatiisaa achittuu kaffalee biyya keenya nagaatti deebisuun mangistiin wanni inni fudhate kun hirmichaa inni fudhate kun waan barbaachisaa. Dhugaa dubbachuudhaaf waahii jara shororkeessaa kana ala kaafamu miiraan nama tuqama. Miiraan haasofta malee akka nama noormaalii taatee haasa'uu hin dandeessu. Maaliif gocha jaraa kana tuyyi isa kan ilma namaa tun ta'ini isa kan jinni seexana diiyaabiloos maal isa jedhan hojii akkasiiti malee isa kan ilmoo namaati miti. Kanaaf iyyi miira keessa si galcha. Uma haaraa addunyaa irratti waan hin argin eenyu cikkaanii isa jedhamu sana. Addunyaa irratti waan argamin sana gara jabeenya akkasii argaa jirra. Wanta akkaan argamin jecha. Kuni kanarraa kan ka'e egaa waa'ee jara dubbachuun hatta eenyuun hin jiru maannu word inni jedhamu sun jechinuu hin jiruuf jara ibsuudhaaf bara. Kanaaf miira keessa nama galchaan jedhee egaa akkuma jedhame hojii gochi jarri raayyaa ittisa biyyaa irratti godhan suni baay'ee nama gaddisiiseera jechaadha. Karaa hedduun dubbatameera afaan hedduunis dubbatameera ibsameera. Ana akka kan kootti egaa gocha isa kan ilma namummaatii miti. Isa kan bineensummaa waan akkasiiti jechaadha. Nama si eegaa waggaa 20 si bira ture. Midhaan si haamee midhaan si facaasee si gargaaree mana si ijaaree kan jedhe jechaadha. Raayyaa ittisa biyyaa qofaa miti jarri. Tigraay jechaadha. Uummata Tigreeti akka garbaadii numa ergamaafii turan jechaadha bar. Eegaa nageenya jiraa eegaa nageenya jiraa eeguu jechuun immoo eenyurraa eeguudha. Fakkeenyaaf Eertiraadhaan nagaan qabanu jarri bar. Eertiraadhaan wal lolu jaratu dhaqanii bidda qabsiisu bidda gatii qabsiisan wennaan raayyaan ittisa biyyaa kun jararraa eegaara. Balaa jararraa eegaara malee wanni achi hojjetaa jiru hin jiru bar. Jaraa jechuun jira. Ala ka'anu jarri ija jaraa jechaadha. Isumaayyuu immoo haala ittiin ilmi namaa ittiin rukban nama xiyyiitiidhaan ajjeeftee jechuun is normal. Waa biraatti miti jechaadha namni wal ajjeesuun numa jira.
garuu gara jabeenyaan siinoo tiraakii fa'iin irra deemame kun attamitti ibsama maal balleessa jara rukuteera jara rukunnee bar siinoo tiraakiidhaan namni akka eenyu xaxxaatee eenyuun tokko makalakaan tokko himuu dadhabee boohaan argeetti biratti argitanii kolonela achi ture yeroo izi qaba keessa ture kun egaa waan ibsan dhabuudhaan haalattiin ibsee haalattiin dhimee aara galfatu dhabuudhaan iyya akkasitti ibsee kanaafuu gochi jaraa isa himamee dhumuu miti gara fuulduraatti seenaadhaan yoo himamee jedhame malee akka kanaan isa himamee jennaan nama gammachiisus miti nama quubsus miti waa hedduu dhoonti sana keessa jiru jechaadha waa hin ajinaa sana keessa waa hin gadhummaa waa hin maalluu jaraa achi keessa jira. Egaa mootummaan seera eegsisuun dirqama. Raayyaa ittisa biyyaa keetii dhahamee bar. Raayyaa ittisa biyyaa sana kan bulchaa jiru mootummaa Itoophiyaati. Mootummaan Itoophiyaa raayyaan ittisa biyyaa isaa rukutamnaan callisuu hin qabu. Seera kabachiisuu qaba. Haaluma jedhame seeraan dhaqamee seera sun kabachiifame. Jara akkas godhaa turan suni hamma danda'ame eenyu ta'a inni kan keessaa qabamee inni kan keessaa ajjeefamee seerri kabachiifamee Maqaleen federaala jala bultee turte jecha. Federaala jala bultee amma jirtu sanatti seerumaan bulaa turtee edaa jarri lafa kana yoo haate wayyaaneetu lafa wal biqilaa bar. Lafa mana gaara itti deemtu ati wayyaaneen achi wal biqilee yoo kana haate wayyaaneen achi wal biqilaa kilaashii isaatii wajjin. Biyya kanaa keessa taa'u rakkoo amma haala sanaan haalli itti biyyaa wajjin jiraatanus jabaa ta'ee waan uumame egaa sinuun beeytanii mee yeroon kun akkasi jara wajjin jiraachuun kunis immoo rakkina qaba. Nama kan keenya faatuyyii nama nagaa fakkaatee dhaqee raayyaa ittisa biyyaa ajjeesa achuma keessatti jecha isuma eeguma seerri kabajame booda mee haalli kun haa ta'u mee hafuura fudhatanii midhaan isa facaafatanu isa faca'eessa muratanu jedhamee dhiifamee bahamee miti. Dhiifamee ala bahamu jaraa jechuudha. Mee raayyaan ittisa biyyaa kunis dhiibbaa jararrattuu maaraa laata jara rakkisaadhaa laata lafatti dhiphisaadhaa isa jedhamuufiyyii dhiifamee as bahame mootummaan kottaa bahaati hafuura fudhatanii midhaan isaa hammatanii midhaan isaa fudhatanuu isa jedhamuun bahame jecha jarri sana waa biraatii jijjiirratanii injifanneerra. Isa injifannee eenyu ta'anii dhiifnee baanee haasaan jaraa gaasa dhuma qabu miti. Keessayyuu akkuma amma kaasaatti jirtan kanatti naannoo Afaarii fi naannoo Amaaraa keessa seenanii dhiittaan mirga namummaa geessaa turan kan daangaa qabu miti. Nama guddaa jaarsa ajjeesuu, jaartii gudeeduu, ijoollee gudeeduu kunniin akkamitti ibsama? Seera addunyaatiin keessayyuu. Ayyee isattan sii dhufaa ture yaani. Maali bahuu jechuun jaraa dhiisanii hafuuraa fudhatan uumamee ofumaayyuu jireenyuma jaraatu akka jalfatan jedhameetii bahe bahanii jennaani jara silaa waliidhaanii jiru miti baandota warra biyya kana diiguudhaa taa'aaran ka'aniituma waan qabanu waan fudhatanii biyya alaarraa isoorri jara gargaarus jira warri maalii gara fuulduraatti itti dhufna marii keenyatti. Sanaan ka'aniituma dhaqanii uummata nagaadhaan biyya taa'u Amaara nagaadhaan taa'ee qotatee nagaan mana isaa jiru. Mana irratti diiguu ajjeesuu gara Afaaritti achi deemanii maal ta'u wooma hiika hin qabne kan iddoo itti galan qabne jechaadha isaan jala ayyaanni jala. Haala kanaan ka'anii egaa waan uumame sana egaa maal haala kamiin ibsama. Egaa sana uuman jechaadha amma jarri kuni dhugaatti warri jara gargaaraa nu jiru hojii jara kana duddubbee ta'anii jabaadhaan kan jedhu jiru innis nama dhiba fuulduratti itti dhufna. Itti dhufna mee abbaa gadaa mirguma namummaa kana sabeeffataniiti dhimma biyya tokko keessa seenu biyyoonni lixaa keessayyuu Ameerikaa fi biyyoonni miseensa gamtaa Awurooppaa tokko sababuma mirga namummaa kana kaasu dhimma biyya biraa keessa seenuun fakkeenyaaf dhimma Itoophiyaa keessa seenuudhaan Itoophiyaa dadhabsiisuudhaaf wanti isaan hin goone hin jiru. Uleen yookaan paawuriin isaan itti fayyadamne hin jiru. Miidiyaalee isaan itti fayyadamanii jiru. Qoqqobbii diinagdee irra kaa'anii jiru. Karaa dippiloomaasiitiin, karaa pooletikaatiin, karaa diinagdeetiin wantoota adda addaati dhiibbaan isaan mootummaa uummataan filatame kanarratti taasisaa kan jiranii. Inni kun akkamitti ilaalama? Ibsuu Ameerikuma ibsuu barbaachisa dubbiin kun. Ameerikuun hoggaa jedhani
Ameerikaan biyya dimookiraasiitii jedhee odeessa biyya. Biyya Ameerikaan dimookiraasiin qabu. Dimookiraasii isaan jedhan maali? Oduudhaani malee intala tokkotu akka jettee saafte biyya Ameerikaanitti kabajni dubartii waggaa 4 jette. Maali jennaan Ameerikaanii durbii fi dhiirri hunduu walqixxeedhaan jedhan kun sobaa. Hamma waggaa mirchaan dhume hamma kaardii argatutti dhugumaa jedhaniiti durbii fi dhiirri dhalaa fi dhiirri walqixxeedhaa jedhanii dibbee rukututti. Durbi tokko dhalaan tokko dhirsa ishii wajjin wal dhabdee dhaqxee kassaftee rattaatee waarraa argattee hin beektu. Jennaan maarree hosii ta'uu didee dhiisii deemi jedhuun malee attamitti si baddala atiif inni qixxeedha jedhee namni dubbatu hin jiru. Dimookiraasiin Ameerikaanii xiqimii bichaadha. Dantaa faayidaa. Faayidaa isaa faayidaa wayii hoo qabaate Itoophiyaa amma wanni inni wayyaanee wajjin dhaabatee maali? Wayyaaneen waggaa 30 ganzaba Itoophiyaa kana guuree baankii Ameerikaanii keessa naqe. Ameerikaaniin ganzaba hin qabu baruu isaatiifuu hiyyeessa. Alamarraa biddirri eenyurra jira? Tiriliyoona meeqaan Chaayinaa alamarraa aandanyaa namni liqaanirra jiru. Biyyi liqaanirra jiru Ameerikaanii. Araba kana doorsisee nama walitti naqee nama wal nuu godhee Kuwait bittinsee Sooriyaa bittinsee Paakistaan bittinsee Iraaq bittinsee ganzaba isaanii beenzila isaanii guurratee nyaata malee ofii isaaniitii Ameerikaanii keessa limmoo takkittiidha jarkii takkichi hodhachuun beekan. Taayiwaan itti hodhee fi fidaaf malee. Ganzaba maaliin argatu? Kunoo amma as dhufanii akka qawwee irraa binnu akka uummanni wal nyaatu akka waan mirgi namaa dhiibbamee fakkeessee dibbee rukutee meehan isaan godhanii Amaara dhaqanii nama meeqa ajjeesan ijoollee meeqa ajjeesan durba meeqa gudeedan haadhaaf intala wal biratti maal godhan kana otoo alamni iyyuu warri mirga namaa eegu kuni otoo kana godhan kana ta'ee iyyanuu isa dhiisee Ameerikaaniin maal jedha? Balleessitanii dimookiraasiin ganda isaanii jiru. Dimookiraasii Ameerikaaniin qabu hin jiru. Isaan ulee meeqa geeddaratanii isaan rukutuu barbaadanii maali? Akka kana dura faranjii elmatan kana Itoophiyaa elmachuudhaaf karaa wayyaanee kana ta'anii ittiin buluudhaaf uummata ittiin coqqonuudhaaf isaan warra tole eessa dhaqu garam ga'u jedhee ajajamuuf kana barbaada malee isaan mirga namaallee barbaacha miti. Dimookiraasii kanallee barbaacha miti. Isaan wanni Itoophiyaatti ulee geeddiranii alama walitti waamanii takka maalinni tababbaroota mangistaatiin kun maal jedhama? Dhaabbata mootummoota gamtoomanii. Dhaabbata mootummootaa kana walii qabamee xaafiitii Itoophiyaa kana godhennaa waan godhan dhaban maal godhan dhufanii yoo argan hambiyya balleessaa jiru wayyaaneedha. Warri shororkeessituu ta'ee akkasitti durba balleessee beerreen balleessee jaarsa ajjeesee nibrata mana tamaarii mana barmootaa kana ibiddaan gubee mana yaalaa kana gubee isaan. Otoo kana arguu Ameerikaanii kana argaa dhabee miti bara. Arguun barbaanne. Arguun barbaanne eessa inni jara ija dunuunfate. Saatalaayitiin isaa hoo barbaade bakka abiyyi jiru barbaachaa olii gadi fiiga. Eessa jira laata eessaan lola laata jechuudha. Mistirii wayii barbaachaa deema. Acholi erganii addeessarraa erganii waggaa qubna gara ta'e immoo bal'aadhuma kana alama guute kana badii guddaa kana hin argan. Ameerikaanii jechaan akkasi. Ameerikaan waan ofii barbaade erga malee kunoo kana laali balleessaasii kana yoo jette balleessaas yoo ta'u eessa inni hin argine anuma argitu kana hin argodha. Aduudhuma guyyaa bahe kana hin mul'attuu siin jedha. Baay'ee gaariidha. Abbaa biyyaa Ameerikaanii fi shariikonni ishee kan warra lixaa kunniin Itoophiyaa maaliif ciniinanii qaban wanti irratti dabaltan asirratti? Ani al tokko na gaddisiisa. Ali muna kolfisiisa. Wanni amma Ameerikaanitti jirtu kun shariikonni siis jecha. Maaliif yoo jette siistamiidhuma ittiin deemamaa jiru durii sana jechaadha kan Ameerikaan ittiin deemaa dhuftee addunyaa kanan to'adhaa ana malee hin jiru. Anatu ajajaa, anatu shoomaa, anatu kaa'aa, anatu buusaa isa jedhu sanatu amma ifatti bahe.
akka kan kootiyaan tapha kubbaa miilaa keessatti maanoo kan jedhamu jira. Kubbatti yoo harkaan tuqxe pilaanet eeriyaa keessatti rigooresitti kennama. Amma Ameerikaan maanoo sana tuqe maaliif yoo jette addunyaa takka kaleessaatii miti akka dheengiddaati miti. Har'aa namni qaroomaa deemaa jira. Teknooloojiin kunis nama qaroomsee namnis of baree haala jirus waa hundasaa hubataa deemaadha. Amma fakkeenyaaf Ameerikaan biyya diiguudhaaf ta'eefii ture bara dheeraadhaaf. Siistamii isinitti deemtu yoo namni siidhaan taane mootummaan siidhaan taane yoo mootummaarra taa'e dimokiraasii jedhamee feek dimokiraasii jira jecha abbaan gadaa ibsaniiru dimokiraasii isa hin beekamne isa sobaa sana jechaadha. Sanaan iyyuu dhufanii mootummaa buusanii maal jedhanii maa argine irraa miti Liibiyaa yoo laalte Sooriyaa yoo laalte Iraaqiin yoo laalte Yamaniin maalu yoo laalte jara kana jechaadha. Siistamii ittiin biyya balleessaa diigaa dhuftetu jechaadha kan Ameerikaa itti milkoofteetti ta'a sanatti. Har'a immoo Itoophiyaa irratti maanoo sana tuqxee jennaan rigooriin itti kennametti rukutamaadha jechaadha. Kun attamii yoo jette Itoophiyaadha hin barre Ameerikaan yookaan hin beekti beekaa wallaaluudha yookaan immoo hin barre Itoophiyaa jechuudha. Itoophiyaa jechuun biyya hin garboomin. Biyya garbummaa takka fudhatee hin beekne yaadaanis waraanaanis maaliinis biyya mo'attee teessuudha Ameerikaa Itoophiyaa jechuun. Kuni saayikooloojikaalii nama kan keenya biildi godhee jira jecha namni garbummaa fudhatu hin jiru tokko jedhe. Namni cabee harka kennee Ameerikaadhaaf isa ta'u shariikota isiitiifis ta'u Itoophiyaan harka kennitee cabdee hin bultiin jedhamee hin yaadamu jecha. Hin dhuma malee akka muummichi ministeera keenya jedhan. Nu dhumnee jennaan waan barbaadan gootan malee nu hijiru Itoophiyaa sii jedhamtu tuqxanii akka barbaadan gochuu hin dandeessan isa jedhame sana jecha sana dubbiin kun hunda namaa keessa jira. Kanayyin bariin Ameerikaan akkuma biyya biraa akkuma Araboota godhanii akkuma maal godhanii jedhan kanayyi itti fakkaatee jennaan kaa achi eenyu taati qawweeti eenyu taati isiniif kennina isin gargaarra miidiyaa ukkaamsinee waan jarra hojjetan waan isin hojjettan ukkaamsinee isa kan jedhaa qofa ibsina jabaadhaa jennaan ka'ame akkuma salphaatti ka'amee Finfinneen qabamee maal jedhamee jennaaniyyi wayyaanee moohattee dhuftee biyya qabattee Addis Ababaa galtee biyya kuni doofummaadha jechaadha yaada doofaa dadhabaa kana yaadaniitiyyi afaa yooma waraanni dhume yoo maal eenyu ta'e biyyi wayyaaneen bulchuu dhuftu kun eenyunni anaa miti si'ii miti baagadaadii miti maal akkamitti bullaanii jecha akkamitti yoo du'a ta'een duuna malee jecha wayyaanee kaleessa argina attamitti kottuuti bulchi jenna akkamitti fudhata namni kana yaaduu qaban Itoophiyaa jechuun immoo isa akka salphaatti quba kaa'anii isa akka salphaatti waan argan taasisanii miidiyaa amma fakkeenyaaf miidiyaa akka abbaan gadaa sila jedhani wanti jarri wanti asii jarri hojjetan hin ufkama. Wanti biraa eenyu taa'ama Itoophiyaan baddeetti Itoophiyaan itti dhufna gara fuulduraa itti deemaa fakkaata. Akkasii haala kanaani amma Ameerikaan rigooreetti ka'e amma maalni hojii isii hunda eegasii hojjetamu sanatu itti ka'e. Amma Afrikaanizimii ni jedhamu kuni waan salphaa miti. Pan Afrikaanizimii ni jedhama. Baay'ee gaariidha. Isatti deebinaati dhiibbaadhuma. Mootummaan Ameerikaa pirezidaant Joo Baayiden hoogganamuu fi shariikonni isaanii kan warra Awurooppaa jiranillee jechuudha. Dhiibbaa adda addaati uumaa kan jiran gama diinagdeetiinis gama dippiloomaasiitiin akkuma dura kaasaa ture jechuudha. Kana tollee jenneen fudhannu jedhaniitti dhalattoonni Itoophiyaa biyyoota addunyaa garaagaraa keessa jiran hiriira mormiitiinis duula no more ni gahaatiin illee ajaa'iba agarsiisaa jiru. Gahee isaanii kan akkamitti ilaaltan abbaa gadaa? Waraanni ayinataa sadii jira. Fuula sadii qaba waraanni. Tokko qawweedhumaan baatee fuulduratti tokkoftee ajjeefta. Lammaffaan immoo piroopagaandaadhaan dubbii amma ijoolleen keenya gootu kana dubbii amma diyaasfooraan keenya godhu kana ala akkasiiti. Tokko immoo ikoonomiidhaan ajjeefta. Amma Itoophiyaan
Ameerikaan maal se'e Itoophiyaa durii tu jira se'e Itoophiyaa waggaa 40 dura waggaa 30 dura jiru san se'e Itoophiyaan maaliif waggaa san dura wayyaaneen Affaar kophaa kutee Oromoo kophaa kutee Sidaama kophaa kutee Gambeellaa kophaa kutee eenyumaa hundumaa bittinsee namuu ho'ate waa taate hamma balballi kee dhufuu heera kutamutti hin dubbattu amma Itoophiyaan keessaa alatti surree tokko keewwatee deema nama dhibba miti namuu tokkicha ta'ee afaan tokko waan fee haa ta'u amma dubbii Itoophiyaa tuquun waan ta'u miti gizee biraa ka waan dubbanna waan biraa hoo qabaanneen dubbanna har'a dubbiin dubbii Itoophiyaati gahe dubbiin nu gahee jedhan no more bakka dubbiin yaa Baayiden inna sodeessu gurbaa Gambeellaa isa Ameerikaanii ta'ee sanitii keessa jiru waan inni Baayiden godhe argite inde ati homaan argitu silaan kan hamaa argite akkattan ani biyyatti garafamee karawee cinqamee dhufe beektaa jedheen Itoophiyaa keessa maa dubbachuu diddan amma waan wayyaaneen biyya godheen argitu isa dhiifteeti Itoophiyaa wajjin dhaabattaa jedhee akkittiin isa awwaarrate akkittiin mataa gadi isa cabse amma uummanni Itoophiyaa diyaasfooraan Itoophiyaa kun bakka jirutti halkanii guyyaa otoo walirraan kutin Baayiden dubbiin kee hin ta'u atis hin ta'u abbaan feetan Itoophiyaan takkitti ani Amaaraa Kobayeedhaa maaliidha hatta ati girumti isaanii iyyuu hammataan isaanii jijjiiramee achi jiru isaan wajjin gabbaye dubbiin Itoophiyaa dubbii addaan bittinnooftee Joo Baayiden ulee dheeraa qabatee sanis tuqee addaan bittinsee gosaan hiree ta'u diduu dide Itoophiyaan eenyummaa isaa arragaagate amma immoo pilaanii iqidii baafachaa jiru mircaadhaan abbaan barbaannee hunda Itoophiyaan hundi bakka ta'e nama manni kee waas ta'e asin teessu arsiidha mara xuuhuu barbaadde mana kee dhiifteetuma arsiidha dhaqxee kaardii kee fudhachuu achumatti mana kireeffattee teesse hamma namicha barbaaddu san kufuftutti amma maal malachaa jiran mari'achaa jiran hin goonaaf jedhan namni Itoophiyaa akkanatti tuqe gara fuulduraa akka sodaatu siruma isaa dubbii Itoophiyaa kanan tuqina keessattuu warri seneetii fi warri paarlaamaa seenuudhaaf maratamu hundi dubbii Itoophiyaa kan tuqne gochaa jiru diyaasfooraan Itoophiyaa humna keessa bahanii mangistuma Ameerikaanii kanayyuu akkuma inni mangistii hin taane gochuudhaaf humna godhatan amma baay'ina isaaniitiin tokkummaa isaaniitiin isa dura addaan ta'anii dur bare addaani bar hoo amma wayyaaneen salfii godhe boru tokko achi salfii godha iftaan salfii godha ture amma jiru sun dubbiin Itoophiyaa tokkummaatti dhufee Baayiden faa gosaan wal maaranii Ameerikaan Ingiliziitti himatanii uleedhaan garaan mataa keessa rukutu bara hin ta'uudhaan isaa kana Itoophiyaan tokkicha wayyaaneen hangodhus nu hin ta'u Itoophiyaa keenya immoo asteessanii isin achitti nu mala nu baasuu hin dandeessan mala nutu baafata hannu baafanne waan Abiyyi jedhe kabajaa malee han Baayiden asii jedheen dikteetiin nuti godhu nurratti qara'u nuun ta'u hanuma Abiyyi achitti biyyaa godhu santu ta'a isuma jabeessinaa isinis kana jabeessa oo jabeessuu baattan immoo in kaffaltu jedhaniin isaanii maanu. Baay'ee gaariidha mee abbaa biyyaa keessayyuu akkuma amma abbaan gadaa kaasaa turan kana dhalattoonni Itoophiyaa biyyoota addunyaa garaagaraa jiraatanii imaammata dogoggoraa Ameerikaan Itoophiyaa irrattis gaanfa Afrikaa irrattis qaban kana mormuudhaan hiriira mormii hedduu magaalota adda addaa keessatti bahaa kan turanii achumaan illee duulliin umoorii kun jira. Itoophiyaa qofa osoo hin taane warri Eertiraallee Soomaaliyaallee dhiyeenya kanatti ammoo warri Jamaayikaallee biyyoonni adda addaa illee itti makamaa jiru waan ta'eef kanarratti maal dabaluu dandeessu? Abbaan gadaa dubbataniiru gara caalu dubbisuu dubbii dhala isa jedhan sanatu jira nama keessaa danfa amma waa'ee dhumtii Itoophiyaatii waa'een Ameerikaan itti jiru kana la yaadde haasoftee sirraan cabu. Asirratti tuquu yaaleera maaloo tuqee Ameerikaanii nan jedhe waa hedduu no more inni jedhamu kuni Itoophiyaadha kan kaafte Itoophiyaanii mallattoo bilisummaati
mallattoo Afrikaati. Mallattoo jagnummaati. Mallattoo abshaalummaati jechuu dandeessa. Waa hedduu sidaan daddabalee ati booddee. Kanaaf no more inni jedhamu suni Itoophiyaa qofaaf akkasitti sitti hin fakkaanne. Ameerikumatu si gahaa. Hanni kee waliin dhahuun kee ajbarabbaraan kee saamichi kee maal kee hundi si gahaa jechuudha keessumsa. Alalaaltu immoo Itoophiyaa haynota kan kaasee jechaadha. Dubbichi kun dhaabataa jiruun deemaara bar bal'ataa deemaara paan afrikaanizim jedhee kaasuu yaale sana keessatti bal'ataa deemaara. Kaasuu ni dandeenya. No more kan Itoophiyaa qofa irratti dhaabataa jiru. Kan Itoophiyaa silaa abbaan gadaas hin jedhanii ka'an. Maanni Itoophiyaa tokkoon salphina siluma. Xaaliyaanii arganiiru waan isin taate yeroo lamatti deebitanii Itoophiyaa irratti salphattee sabaatee arganiiru. Amma kunis hadha sinuma jira. Onnee yeroo sana abbootiin keenya qaban nu dhaalchisanii du'an suna bar ammas hinuma qabna amnus. Wanti sodaatamee wanti maal jedhamee eenyu ta'amu hin jiru. Kanaafuu noomoriin ijoolleen keenya biyyatti bahaa jiran suni baay'ee rifachiiseera. Ameerikaan amma waan hojjetan dhabanii keessaa galuunis rakkisee naan malee amma cinqii keessa jiran jarumti Ameerikumti warri jara eenyu ta'aa jiran harkaa badeera dubbii. Biyya raase addunyaa raase noomoriin kun Itoophiyaanii bifa tokkoon jecha afaan tokkoon bahee biyya addunyaa raafamaadha mamma bar Ameerikaa qofaa miti. Addunyumti innumti yaada wayii qabu yookiin yaada Ameerikaa gargaaruu qabu hundi isaa harkaa badee jennaan daafanii jecha cinqii keessa jiru. Kanaafuu noomorichi suni itti fufaa. Kan Itoophiyaa silaa dhumachuunsaa dhiyaateera jechaadha. Diinni rukutamteetti bakka sitti galteetti mana sitti galteetti. Sana booda murtiin kan jaraatinu biyya jaaruutti deemarra ammoo. Waahii wayyaanii waahii maalii wanti eenyu ta'amu suni ammoo wanti waa'ee sanaa baay'ee nu yaachisaa jiru hin jiru. Abbaa Gadaa isinitti deebi'e. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhalattoonni Itoophiyaa miiliyoona tokko ta'an ayyaana qilleef gara biyyaa deebi'uu qabanii jedhaniiti waamicha dhiyeessanii jiru. Inni kun illee dhiyaataa jira. Inni kun hiika akkamii qabaata keessayyuu gama dippiloomaasiitiin, gama dinagdeetiin, gama politikaatiin hiika akkamii qabaata wanta jedhu naa jalqabna. Dubbiin diyaaspooraa kana namni waan xinnootti ilaala. Nama siddatanyaadhuma nama biyyaa bahe se'a. Diyaasporaan ikoonomiidhaanis jabaatee amma biyya hambaa otoo laalle biyyi Hindii kun diyaasporaadhaan jiraata. Filipiin diyaasporaadhaan jiraata. Diyaasporaan humna. Andeenyaa waan dura uqatii alaa kana arga. Akkatti biyyi bulu arga. Akkatti biyya qarqaaru immoo arga achuma taa'ee. Diyaasporaa gizee lammaffaa dhufuu isaati amma gizee darbe diyaasporaan dhufee as tanaagannee asitti abbaayee bu'anii achi bu'anii biyya laalan. Achi hoggaa taa'an diyaasporaan biyyi kun maal fakkaatti dukkana se'u. Hoggaa 50 dura hoggaa 40 dura warra amma dhufaa jiru kun hoo xinnaate hoggaa 20 as warra dhufe miti. Kun achittuu dhalatan. Biyyi kun waan fakkaatu hin beekan. Itoophiyaa kana maqaa dhaga'u malee dibbee rukutamu kana dhaga'u malee maal fakkaatti Itoophiyaa kana quban qaban. Warrumti biyyaa bahe kun immoo itti tolees ta'ee itti toluus baatee warrumti as deebi'ee hin beekne iyyuu hin jira. Amma warra barana dhufee deeme sanii maal jenne? Kottaa biyya keessan laalaa jedhaanii. Ijoollee keessanis biyya kanatti fidaa. Afaanis barsiisaa. Itoophiyaan kun hoggaa guutuu amma biyya Awurooppaa kana hodhaqxe ji'a ja'a qorraan duuta. Ji'a ja'a immoo aduudhaan gubatta. Asitti sun hin jiru. Ameerikaan cabbiidhaan nama meeqa du'e? Biyya Suudiinitti cabbiidhaan nama meeqa du'a? Biyya kaan immoo aduun baatee lixuu diddi. Itoophiyaan rabbumtu hoggaa bakki inni itti uume akkitti inni uume bakkitti uumee fi akkitti inni uume addaan jirti. Surumti ishee aduun sa'aatii 12tti lixaa. Sa'aatii 2 hooceefte hirribaa kaataa. Oo'i isin ajjeesu. Qorri isin ajjeesu.
wanni hundi akkasii ta'utti godhe lafti keessa wanni wallaala keenyaaf dhawaa baafachuu dadhabne malee amma itti duulaa jirra waan jireenya habtii kan diyaasfooraan biyya isaa waamamuun dhufeetuma ijaa hoo arge achi hin deebi'u maaliifi hankanan duran arginetu jiraas abbaa ijaaramaa jira qonni bal'achaa jira katamaan bareedaa jira ani warra diyaasfooraa wajjin wannoo kana dhaqe abiyoota dabaabaayii kana seentee ilaaltee beektaa sirriitti lafa keessa saamanni bal'atu wannoo meeqa akka jiru darajaa meeqa akka jiru ajaa'iba jedhan achi keessa geessee agarsiifnee olii gadi oofnee asii ol baafne karaa beete mangistii kana hiltanii oliin lafa seentee jirra karaa beete mangistii ol baatu jira. Mee inxooxxootan ijaarame kana dhaqxeetuma hoo laalte Ameerikaan jiraan akkasii bakkumta kanatti itti tasnaannatu gaarumtas jiru kun amma diyaasfooraadhaan koottaa jechuun homaan godina ijumaan laalaatii mee abbaanuu baree nama beela'ee hoo nyaata gaariitti agarsiifte ofumaafuu haafa'ee karaa argatu barbaadaa amma biyyi keenya kun akkatti jirtu koottaa laalaa ayyaana oggaa kana koottaa asitti balleessaa wajjiin oollaa namni kana dura kana jedhe hin jiru mangistoonni durii qabee oggaa meeqaa qabee zamana Yohaannis Minilik entisoo jedhi abbaa feete fidi nama mee koottaa yoo ayyaana wajjiin oollaa warra Ameerikaanii jirtanis warra Faransaay jirtanis warra Ingilizii jirtanis warra Awustiraaliyaa jirtan diyaasfooronni keenya warri biyyaa baatan kun akka dur miti koottaa wajjiin ayyaana oollaa ayyaana gannaa kana ayyaana dhalootaa kana wajjiin oollaa jedhee namni nama waamuun kabaja guddaadha. Diyaasfooraan amma hundumtuu hankopheesaa hidhatee qaniisaa eeggatu meeqaa kun immoo galuu qabeeyyu yammare. Nuti immoo Itoophiyaa diyaasfooraa maabarri walgahii wannoo keenya immoo akkamitti fudhannaa jara kan akkamitti taqabballaa maal goonaa fi maal itti agarsiifnaa maal qopheessinaa nuti immoo asitti qophii goonaa barbaachisa. Amma qophiin hin jira. Komitee qaamaa amma koottaa han jedhee Taklaa Ministeriidha. Ministeera Muummeeti. Ministeera Muummeeti. Komitee amma dhaabate Koreen. Koreen jira. Koreen jira. Koreen kun eenyu? Eejensii jira, Muummee Guddaa Ministeerii jira, Turizimiin jira, nuti hin jirra. Koreen kun hundumtuu maal godhuu maal mari'ata? Keessummoota dhufa kana xabbootii qal'aa immoo gaala qal'aaf jechaan mari'achuun keenya gaatibbiin. Baay'ee gaarii. Keessummaa guddaa dhufu kana yookaan arba barbaaddee dhuftee zihoonii jettu guddaa waan xinnoo qal'een ta'u keessummaa guddaa dhufa. Kanaaf qophii guddaadhaan eegaa jirra. Isaanis immoo qophaa'aa jiru. Wanti jedha. Baay'ee gaariidha. Mee abbaa biyyaa keessayyuu yeroo darbee embaasiin Ameerikaa Itoophiyaa keessa jiru embaasiiwwan biyyoota Awurooppaa hedduu Suudaan illee dabalateeti lammiilee isaaniitiif ergaa biyya abbaa biyyi nagaan qabdunaan jeeqamtee jirti Finfinnee marfamtee jirti jedhu dabarsaafii turanii isa kana hammam tokko fashaleessa diyaaspooraan miiliyoona tokko gara biyya isaa yommuu deebi'u. Diyaaspooraan miliyoonii tokko biyya gara biyya ofii isaatti ala dhufu faayidaa sadi gurguddaa qaba jedhee yaada. Economically, politically, social. Faayidaa kana argamsiisa jedhee yaada. Economically nan jedhee fi diyaaspooraan itti dhufna gara fuulduraatti wanni waa'ee kana irratti qaba jira. Diyaaspooraan biyya ofii ala galu waan qabu fudhateetu magaalaa harka duwwaan dhufu qabeenyaa warra qabu maal qabu ala biyyattii itti seenanu biyyattiin diyaaspoora kanarraa waan argattu qabdi jechaadha. Guddaa argatti jedhee yaada akka yaada kootiiti. Politikaalii immoo akkuma tamma kaaftee biyyi nagaa miti isa jedhamu jechaadha. Amma warri diyaaspooronni keenya warri dhufaa jiran kun inni kan maalummaa Ameerikaa qaba, inni kan maalummaa Ingilizii qaba, inni kan Awustiraaliyaati, inni kan Jarmanii hundinuu maalummaa biyya adda addaa qabu jechaadha. Oduu addunyaa irratti
Finfinneen nagaa miti magaalaan katamaa nagaa miti isa jedhamu sanayyi politikaalii cabsa jechuudha. Jarri kun biyya jiraa hin soobanu diyaaspoorota keenya warra Itoophiyaa jaallatu Itoophiyaa yoo ta'anis biyya jiraa sana waan jiru ibsu jechuudha. Dhugaa ta'uusaa biyyi nagaa ta'uusaa kanatu mul'ata diyaaspooraan dhufuurraa. Soshaalii immoo jechaan firoomatu immoo baay'ata jechaadha. Firoomatu namni jaalala dabalamaamu. Tokkoffaa warri dhufu kun jaalala biyyaa dabalatanii deemu. Jaalala sabaa uummataa dabalatanii deemu. Waluma jaalalatu uumama dhufeenyuma kana keessatti jechaadha. Nuti amma akka itti simannu kanatti jirra. Halkanii guyyaa fiigaa jirra. Akkamitti simanna jara kana. Jaalalaan dhufaaru. Jaalalliin asiis immoo nuti kenninu murteessaa. Uummannis immoo inni daka jirusi akka ummatti jedheetii yaadaa jira jechaadha. Dhufiitii jira kana hawwiidhaan eenyu ta'ara inni eegaara jechaadha. Kanatu jaalalatu dabalata tokkummaatu dabalama. In cimama kana keessa jechaadha. Ciminatu jira tokkummaatu jira jaalalatu jira. Kana hunda of keessaa qaba jechuudha. Baay'ee gaariidha. Sa'aatiitti nu jala deemaa jira waan ta'eef saffisaa amma xiqqoo qaama qophii kan ta'e diyaaspooraan miliyoona tokko gara biyyaa yommuu dhufu mariiwwan akkamitti taasisuu qaba keessayyuu akkasumatti dhufanii biyya ilaalanii deebi'uun qofti ofii isaatiin waa gaariidha garuu wantoota tokko hojjetamuu qaba jedhee yaada mootummaa wajjin iddoo humni diyaaspoora jiru addaan baasanii iddoo kanatti hojjechuu danda'a mootummaan illee iddoo kanatti illee osoo hojjette insentiiviiwwan akkanaa qaba kana irratti hojjechuu dandeessu wanti jedhamuuf bifa kanaatiin wanti qophaa'ee yoo jiraate. Amma biiroon keenya biiroon diyaasporaa warra diyaasporaa alaa dhufu kana maal akka inni hojjetu qopheeffannee teenyee eegna nuti. Hoo deebi'ellee nama asitti hafuuf obboleettii isaatiif obboleessi isaatiif intala isaatiif maalii isaatiif waa godhee akka deemu. Zim jedhee dhufuu isaa bichaa miti. Dhufuu isaa akka amma abbaan biyyaa jedhanii waa baay'ee fidee dhufa. Intala isaatii waa fidee dhufa. Obboleettiidhaa waa fidee dhufa. Fira isaa laala. Nama karaa dura argina. Inni kun an kophaa isaati. As deebi'ee immoo maal arga? Itoophiyaa arga. Itoophiyaa keessa maaltu godhamaa jira? Karaa bulchaa, karaa bulchinaa, karaa ikoonoomii, karaa diinagdee maaltu deemaa jira? Biyyi keenya kuni hammam ol siqte riqaa ol ba'uudha. Riqaan kun hirkatee namuu horaan jiru. Amma hoo eessa jira? Namuu riqaa kana qabatee ol bahaa jira. Ijaaramuun abbaayee kuni. Hidhaa haaromsaa jechuudha. Hidhaan kuni. Bishaan kuni bishaanuma hidhaa bichaa miti. Ibsaa bichaa miti. Waan hoggaa meeqa saabbamaa ture kana har'a hidhamee koottaa laalaa jedhanii dhaqanii hoo laalan. Warri kana dura itti agarsiifne malsii nuu kennanii fiidbaakii isaa hin beekna. Jarri amma dhufe kun immoo hoggaa kana laale. Biyya keenya biyya dur miti. Wanni amma hoggaa dhufan diyaaspooraan kun hoggaa dhufee biyya kana gahe biyya laaluu bichaa miti waan baay'ee argaa. Sadarkaa biyyi keenyatti deemaa jirtu politikaadhaan, ikoonomiidhaan, sooshaaliidhaan garamitti deemaa jirti hammam deemaa jirti kana hunda mataatti fudhatee deema. Mataatti fudhatee hoggaa deemu lola achitti godhu san humna ta'aaf kazaraa guddaa ta'aafan ittiin booksiidhaan rukutu. Biyyi keenya akkasiin odeessitan miti meedha qaalaalaa san laalaa san argaa hoo jedhe waan baay'ee ittiin fokkoruu han danda'u agarsiisa. Itoophiyaa bichaadha otoo hin ta'in akkuma duratti kaaftan Somaaliyaa ta'uu Keeniyaa ta'uu uummanni gurraachi kuni. Gurraachi Ameerikaanii jiru kuni gurraachi Itoophiyaa kana Itoophiyaa jechaan barsirumti isaa biyya amma mangistii Saa'udii nama jaalatu miti. Dubbii Itoophiyaa waggaa kaasan addaani. Biyya fe'ettu immoo Itoophiyaa jechuu fi Afrikaa keessaa doola biyyumti kaanu miizanni isaan qaban miizanni Itoophiyaatti ilaalamu addaan. Ijji itti ilaalamu addaan. Baay'een faayyuu wanni maraataniif uummanni Itoophiyaa kun uummata dhaalii miti ijaarsaa jiru lagan ijaarinaa jennee abbaan ijaarinaa jennaan didanii ijaaranii kanan godhinaa hojjetan didanii wayyaaneen dabaddabanaa jennaan didanii dabaddabanii numayyuu nu dhiisu. Ambaasii keenyaan badaa jennaan badaa. Tababbaruut mangistaat maali walgaa mangistootaa jennaan ba'a bultii torban tokko keessatti.
bu'aan isin nu gootan funyaaniin nu haa bahu biyya keenya dhiisaa baha nama torban ariine namni kana godhee beeku jira. Itoophiyaan kuni Ameerikaanumayyuu gaafii gaafachiisaa jira. Baay'ee gaariidha. Bagada sa'aatii na jala deemaram haa goolabnuuti dhaamsa qabdan mee daqiiqaa tokko keessatti gabaabsaati. Egaa amma wanti ta'eera wanni jedhameera haasaas fitneerra wanta hin jiru diyaaspooraan keenya siinuma dhufaara nus qophoofneerra waan jedhamu nus qopheessineerra waan nurraa nus gooneerra godhaarra hin goonasi simachuudhaaf qophoofnee dhaabbannee jirraa jechaadha halkanii guyyaa. Kanaaf nagaadhaan akka jirre dhufanuun hawwii guddaa qaba. Egaa ala dhufamu immoo eegii dhufamees ta'ee dhufiitii durasi amma biyyi keenya gara rakkoo keessa jirti ikonoomikaalii sharafa alaa kanarratti rakkina guddaa qabdi. Sharafa alaa kana waan qabnu dolaarra tokkollee yoo taate karaa seera qabeessaan erginee akka dhufee saaxinii sanduuqa mootummaa keessa galee biyyattiin sharafa alaatiin waan alarraa bitattu sana bitattee ikonoomii rakkina ikonoomii irra jiru kana dinagdee irra jiru kana akkasiin keessaa baatu kana gochuudha. Kanarratti diyaaspooronni afaan Oromoo dhageessan kana bareechaati itti yaadaa waan ergitan ustaanaan kan fudhatanii dhuftan ustaanaan kan isin ittiin sarafachuu qabdan baankii karaa seera qabeessa ta'uu qaba. Yoo erguu barbaadanis immoo karaa seera qabeessa karaa baankiitiin ergaa kana jechuun amma yeroo ammaa kana keessa jechaadha dhiiga kennuudhaan walin caalu jechaadha rakkinni amma biyyattiin keessa jirtu sharafa alaati. Waan godhamaa jiru hin beeytanii waan Itoophiyaa irratti godhamaa jiru hin argaartanii kanaafuu biyyattii karaa kanaan dandeettii amma dandeessanuun hin dandeessanu jechuun danda'u hin dandeessanii garaa bal'adhaatii karaa kanaan biyyattii gargaaruu jechuun immoo akkuma waan dhiiga kennitaniiti. Dolaara tokko namni karaa seera qabeessaatiin ergee sanduuqa mootummaatti galche akka nama dhiiga kenneetti ilaalamaara yeroo ammaa jechaadha. Kanarratti adaraan isiniin jedhaa rabbi nagaan isinaa fiduu nagaan nuu kottaa waa hariin immoo qaqqajeeleera. Discountinis godhameera Ethiopian Airlines 30 harka 100 keessaa 30 hoteelonni garri caalu immoo 50% isinii gadi buusaniiru discounti isinii godhaniiru nagaan rabbi isinaa fiduu kan koo kanuma jechaadha. Baay'ee gaarii mee abbaa gadaa isinillee daqiiqaa muraasa keessatti. Diyaaspooraan durumayyuu diyaaspooraa aggaa waamani waan alatti argatan uqatii isaa ta'u ganzaba isaa ta'u beekuma isaa ta'u waan san fudhadhaa koottaa jennaa miti. Amma namni fira laaluu waggaa dhufu dhangaa godhatee dhufa. Waan nyaatan bareedduu ishii godhatanii tafaa keessattuu Oromoon kun marqa kana godhee caccabsaa kana godhee qorii godhee waan gaarii godhee dhufee nuti amma Itoophiyaan diyaaspooraa irraa waa fidanii akka dhufan barbaada. Biyyi isaaniillee kanuma barbaada. Beekuma isaanii isaa fidan. Ofiifis nagaa hanaa dhufan. Hamma taatee isaanii namni beeta kiristaana dhaqu dhagaatiin na ishii fuudhee akka achi gaa'ee jannata seenaadha warra kiristaanaa kun. Namni achii dhuftanii waggaa dhufan waan xinnoo hoo fidanii dhufanii walirra kaa'an guddoo taati. Dhufuu bichaa waggaa ta'in waggaa dhuftan haala qindaa'eenis haa ta'u haala hin qindaa'ininis haa ta'u waan biyyaa ta'u waan qaban. Amma namni minizaarii bilaak maarketii kana waan guddaa se'eet gazaba xinnoo xaqimii hin qabne sooressi nyaatu han biyyaan taane karaa irratti balleessa. Birrii tokko birrii xinnoodhaan gatii sharafa mangistiin baankiin kaa'eenoo godhatanii barakaa qaba. Barakaa saniin taqqamu kanaaf diyaaspooraa keenyaan nagaan koottaa jennaani. Biyya keessaniif assaabaatii koottaa nusi siyyaannee isin yaaddanii wala garraa nagaan koottaa jennaan. Waldaa diyaaspooraa Itoophiyaatti qindeessaa diyaaspooraa baha giddu galeessaa abbaa gadaa Irquu Goodaa akkasumas waldaa diyaaspooraa Itoophiyaatti qindeessaa diyaaspooraa Ameerikaa kaabaa asitti argamtanii yaada bal'aa waan nuuf kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha.
Hayya daawwattoota keenyaa nutis mariin guyyaa har'aa gahee daasporaan Itoophiyaa gama dinagdeetiin, dippiloomaasii fi politikaatiin biyya dhaloota isaa bira dhaabbachuu qabu irratti mari'annee kanuma hangammaa ture. Marii isaa kan isin wajjin turan Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga wal agarrutti turtii gaarii.